Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bum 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 bum. Ashama harka fuune. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii jaalatamaaf kabajamoo hundi keessanuu kan biyya adda addaa biyya adda addaa bakka adda addatti argamtan hundi keessanuu anaa dhufuun isiniin jechuu barbaada. Naga nagayaan dhuftan. Eenyu tokkoffaa dhufe? Bareedduu 10ffaa dhufte boo 10ffaa. Nawaal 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 ahleen ahleen akkami jirtan? 5 15. Welcome, baga nagayaan dhuftan. Hani mo'aa mo'aa muzee muzee muzee. Absee Yahyaan dhufee jira. Absee Yahyaa yaaniin. Har'a duran seenee 10ffaa seente boo. Wayyee saamuyyee akkami jirtan? Waalaikum salaam. Faazitti faazii faazii faazii. Qooqni kiyya ni jirami? Qooqa kiyya check narraa godha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nabiila Haznuu Radii baga nagaan dhufte. Waalaikum salaam. Qooqa kiyya ni dhaga'ama miti? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hin dhaga'amu. Waalaikum salaam warahmatullah. Qooqni kiyya hin jiru? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Hundi keessanuu waalaikum salaam. Qooqni kiyya yoo hin jiraanne haqanaa fi maatii ba'ee hin deebi'a. Qooqni kiyya ni jira? Naan hin taphatinaa gaafa. Thank you Lesa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu obboleeyyan kiyya. Okay. Galatooma. Galatooma. Qooqni kiyya ifa jiraate. Okay. Amma naatu salaamtaa isiniin jaama. Thank you bro. Akka naa salaamtaa isiniin jaa bakka ammaan tana. Galatoomaa galatoomaa warri ni jira jettan. Hundi keessanuu bikka takkatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya kaniin akkaan jaaladhuuf akkaan kabaju hundi keessanuu as jalatti argamtanii anaa dhufu baga nagaan dhuftanii isiniin jaa. Sagantaan har'aa maal akka ta'e ni beektanii isiniif maxxanseetiin jira. Sagantaa haadhaaf manaatii fi abbaa manaa sagantaa san adda dhaabnee turre. So sagantaa san amma itti deebinee jira. Sagantaa hedduu nama bashannansiistuu fi hedduu nama kofalchiistuu hedduu itti bohaartanii inshaallah. Okay. Sagantaa teenya eegaluu deemna. Sagantaa teenya eegaluun dura keessummaa teenya isaanuu akka malee ol jaalatanii mi onnee onneen naa simadhaa dafaa gaa. Keessummaa teenya onnee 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 erkaatii fi sanboota keessummaa teenya ni naqaa jechuudha. Ganaa nama 70 yoo irra jirtanii. So dafaa dafaa dafaa. Yoo feetan share godhaa yoo feetan hin godhinaa garuu dafaa onnee diimtuu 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 erkaa fi keessummaa teenya olii isinii neeyinaa. Inshaallah sagantaan eegallaa ammaan tana dafnee xumurraa hanga dandeenyutti. Ani salaamtaa kophatti hin fadhaa. Ayyee kophatti keessaa si jaati. Okay. Neeyinu eegallu. Waalaikum salaam ayyaan ayyaan baga nagaan dhufte. Galatoomaa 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 galatoomaa. Okay. Feeruzaa Love Jeylan. Galatoomaa galatoomaa hundi keessanuu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baga baga qoy qoy isinimmaa oliin isinii koo qabaa bikka taa'u irraa hedduu. By the way, wallahi ijoollee hedduu isin jaalattu takka as jala jira. Especially Foozii Foozii nama jedhamtu takka as jala jirti. Hedduu gammadde yeroon sagantaa kana isinii qopheessu. Uummata akkana isin jaalatu kanaan hedduu galatoomaa jaan salaamtaa naa jaalatu takka. Galatoomii. Hedduu Nutis si galatoomaa. jaalannaa. Okay, wow, hedduu takka galatoomaa. Tole egaa keessummoonni keenya dhufanii toora laayivii keenya irratti argamanii so hundi keessanuu dhaggeeffachuudhaaf guurii gurra keessaa baafachuudhaan akka nu hordoftan abdiin qabaa. Dura abbaa manarraan eegala moo haadha manarraan eegala? Dura isirra eegale. No, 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 no. Abbaa manarraa eegala dura. Abbaa manarraa eegalaa, abbaa manaa, maqaa kee guutuu, iddoo dhaloota keetii, ammaaf eessa akka jiraattan gabaabsitee yeroo nu himtu. Maqaan kiyya Jeelaan Abdallaa Suleenaan jedhani. Bakka itti dhaladhee Finfinneetti dhaladhee. San booda Naayiroobii Keeniyaatiin ture. San booda amma immoo Ameerikaa Atlaantaa Joorjiyaa jira. Maashaallah. Kaameraa keessan akkana yoo gootan xiqqoo akkanan taa'e kanatti na taa'a. Gala naa galcha akkanatti. Akkanatti hin taa'u? Ni ta'a qoy. Bifa kanaan naa godhaa. Awwa, akkanatti hin barbaada. Tole, gaafiin itti aantu Feeruzaadha. Feeruzaa, ati hoo eessa dhalattee, eessa guddattee, ammaaf hoo eessa jiraatta? Bakka takka jiraattanii already, bikkuma dhalootaatii fi maqaa kee guutuu kanuma nu beeksisi. Okay. Dura hunda keessaniinuu assalaamu alaikum jaa warra as jala jiru hundaanuu. Waalaikum salaam warahmatullah. Bakki itti dhaladhe magaalaa Baddeessaati. Ammaaf akkuma inni hime kanan jira. Okay, thank you. Galatoomaa. Warra Baddeessaatii fi warra Naayiroobiitu walitti makamee jechuudha. Mee Feeruzaa fi Jeelaan eessatti wal baran? Eessatti wal arganii, akkamiin wal baruu danda'an jetti gaafiin dura? Naayiroobii. Naayiroobii immoo wal bartan? Lamaan keessan keessaa eenyu dura arge? Wal qixa. No, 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 nama tokko dura arge isin keessaa, eenyu dura arge? A'aa, wal qixa wal garree. Firaa wal nu barsiisuuf dhaynee, faamiliin tiyya nageessite, achi wal bar. Mana isaanii. Wow, this is. Eefa walitti dhuftanii hangam takka geessan turtiin keessan? No, eefa wal bartanirraa hanga wal fuutanii walumaa galatti. 14 faatoo? 14 faali ta'a. Ammata 14? Yaa. Haga erga ol fuune mata 11. 11 dura. San dura gaafa sadi ta'e. Hin beekne garuu gimmiti. Wow. Maashaallah, maashaallah. Akkana ta'uu qabda, warri jalaa warri fuudhii dhaggeeffadhaa. Okay. Mee gaafiin itti aantu maal jettii? Jaalalti bultii dura tolti moo eefa bultii jaaratan booda tolti? Irra guddaan jaalala bultii duratti beekaa. Isin immoo warra bultii keessa jiru keessaa mee kana ibsa godhaaf warra hin fuudhiniif. Bultii keessatti. Jaalalti eefa bultii jaaran booda irra tolti jechuudha. Thank you. YouTube akka daleeydan argeetiin jira liinkii keessan jalallee. Mee maaltu akka YouTube daleeydanitti hoo isin kakaase gama YouTube? Wallaahi namumaatu nama keenyaatu nama kan nu bira jiru kan. Kanumaatu hubachuun maaliif asirratti onna gootaa, Snapchat kan irratti arganii, maaliif YouTube irratti barumsa nama keenyaaf onna taamaan kanninee jaanii itti na haasanii itti seene akka oofee xiqqoo jalaa dhaabbadde. Wow, hedduu tolaa. YouTube keessan asumaanuu maqaa itti himaa warra hin beeknee fi. Feeruzaa jedhame. Yaa. Fee fee jedhasa. Dajjee dheeyxanii YouTube isaanii jala waan ergaa gurguddaa qabutu jira, daawwachuu ni dandeessan hundi keessanuu. Mee gaafiin itti aantu, jaalala keessatti gaa namni mudannoo hin qabne hin jiru, mudannoo akkamtu isin mudate isin? Mudannoo ta nama boochistu haa ta'u, ta nama kofalchiistu haa ta'u. Gaafa ol fuunu moo akkam gaana? Yaa. Eefuma ol jaalattanirraa haa ta'u, mudannoo jaalala keessaa walumaa galatti. Dheertuu gaateenya tuni, kanaafuu waan jajjabduu. Gabaabduu gabaabduu qabdani. Gabaabduu qabdani. Teenya dheertuudha. Haalaan nu mudattee haalaan dheertuu. Dheertuu jaagaa kaasaniifuu dheertuu YouTube keessanirra baasuu qabdan, dheertuu san ichirra daawwannaa. Proogiraama addaa. Okay. Yaa yaa. Mee gaafiin itti aantu maal jetti seete? Feeruzaa, osoonii fi jaarsa kan kee ka jaalattu kana jaalalti isaa bifa beeyladaa qabaatte daash fakkaatti ture jaa gaafiin. Jaalalti ati jaarsa kan kee jaalattu osoonii fi bifa qabaatte bifa beeyladaa keessaa daash fakkaatti? Isaaf qabu moo inni naa qabu? Ati isaaf qabdu. Bineensan akkasitti jaaladhu ni qaba. Beeylada, beeylada, bineensaa miti, beeylada. Okay, beeyladumaa kan jaaladhu. Akkam jechuun beelada keessaa bashoo jira, saree jira, beeladoota hedduu jira. Hantuutaa jira. Haalaan hin jaaladha garuu. Bashoo. Okay, bashoo fakkaatti. Bashoo qabna. Egaa bakka isootti haa qabnu. Okay. Okay. Jeelaan itti achi dabarra. Osoonii fi jaalaltii jaartii tantee jaalattu bifa qabaattee bifa bineensaa keessaa bineensa daash fakkaata ture. Adarii. Adarii. Adarii jaalatama siddii. Okay. Osoonii fi dandeettii namni bultii qabu tokko hin qabne isiniif kan na jaame. Dandeettii namni bultii qabu tokko hin qabne. So dandeettiin san maal akka isiniif ta'u feetan? Dandeettii namaan adda. Gaafii jajjabduu. Jechuun dandeettii hedduu jira. So dandeettii isin namarraa adda jettanii yaaddan. Kan isin lamaan qofti hirkachuu jaalattan. Namaaf hin qoonne moo? Kan namni takka illee hin qabne yoo. Isin qofa. Wallaan beeku. Beektaa? Saniifuu dandeettii biraan barbaaddanii jechuudha. Kunuu isinii gaa. Okay. Kara gaafii itti aantutti achi dabarraa afaaniin dubbattan gaafii tanarratti quba qofaa wal garsiistan. Yoo itti waan kana ka qabaattu ta'e quba itti qabdaa. Yoo inni ka godhu ta'e immoo quba si qabaa jechuudha. Olii gallee? Okay. Eenyutu dafee haara? Ati? Okay. Eenyutu dura surprise godhe? Eenyutu dura gaafii jaalalaa dhiyeesseef? Okay. Ilmoon teessan eenyu fakkaatti? Isa? Okay. Eenyu dura prank irratti hojjete? Waa hedduu sirra jira mooti. Okay. Eenyu dura wal fuuna jeen? Ayyaa. Eenyu nyaata hojjetaayyee? Okay, lamaanuu. Eenyutu Jawaar Mohaammed irra jaalata? Ati, waaw. Eenyutu Abiyyi deeggara? Jira. Oromiyaa dhaqu eenyutu hedduu jaalata? Waaw. Ilmoon teessan eenyutu irra jaalata ilmoo teessan isin lamaan keessaa haqa? Ati? Okay. Eenyutu irra yaadaaf isin lamaan keessaa? Isaas yaada? Waaw, maashaallah. Okay. Eenyutu saba ofii irra jaalata? Eenyu muuziqaa dhaggeeffachuu jaalata? Isin lamaan keessaa. Isa? Okay. Eenyutu quraana irra qaraa yeroo hedduu? Waa, maashaallah. Okay. Eenyutu amantii isaatiif du'a? Okay. Eenyutu saba ofiitiif wareegama? Waaw. Galatooma. Gaafii itti aantu achi dabarraa. Warri manaan dhaggeeffadhaa koomentii teessan dubbisaan jiru dhiifama. Bikka mallattoo gaafii sanitti koomentii teessan barreessuu ni dandeessan. Wagguun gaafii tiyye cinaa fite gaafii teessan isiniif hin baasaa. Gaafii gaafachuu barbaaddan bikka mallattoo gaafii sanitti barreessuu ni dandeessanii jechuudha. Okay. Lama keessaa takka filattan. Waa lama keessaa takka filachuudhaa kun. Isin lamaanuu bikka takka adeettan gaafii tana. Kophaa kophaa jiruun hin jiru bikka takka adanaa jettanii jechuudha. Iida soomanaatii fi iida arafaa kamirra jaalatta? Bikka takka Iida iida soomanaati. Wal fakkaatu hin jiru. Walirraa horrajuun hin jiru. Walirraa horrajuun hin jiru bikka takka adeemsa. Okay. Kanaadaa fi Naayiroobii eessa jaalattan? Naayiroobii. Okay. Baddeessaa fi Finfinnee. Baddeessaa. Hangaa inni Finfinneen baddeessaa gaaddaa. Okay, bikkuma takkaa deebisuu qabdan. Innis Finfinnee yoo jedhe Finfinnee ati Makkaa fi Madiinaa. Makkaa. Okay. Maallaqaa fi jaalala. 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 Okay. Ilmoo teetii fi haadha manaa ta'e Jeelaan siif gaafin. Haadha manaati gaafuun gaafii qaba. Ammoo gaafa ilmoo ta'e guddattee horii itti sirbiin. Okay. Okay. Ruuzaa fi paastaa keessaa. Ruuza. Hai, bakka takkaa jaalatan hoo jirru kun waan hunda bakka takkaa fedhan. Hai. Ittoo akkanii aannanii fi juus. Juuza. Ayyaanee. Hai. TikTok fi Instagram. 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 Okay. Aktaraa fi moodelistii. Aktara ta'uu or moodel? Aktara. Aktara isin lamaanuu. Okay. Bultii jaalala hin qabne ta'e ilmoo qabdu moo bultii ilmoo hin qabne ta'e jaalala Dhiifama konnekshinii kiyyaa dhaabbatee hedduu takka dhiifama. Maal maal irratti dhaabne? Oh, bultii jaalala hin qabne ta'e ilmoo qabduu fi bultii ilmoo hin qabne ta'e jaalala qabdu. Ta'e jaalala qabdu. Ta'e ilmoo hin qabne ta'e jaalala qabdu. Yaa. Maashaallah. Okay. Gaafiin itti aantu eeyyeen godhe yookiin immoo lakki hin goonedha. Gaafii tana eeyyeen godhe yookiin immoo lakki hin goone jettaniiti deebistanii bakka takka yookiin immoo yoo hagootan taatan harka baastanii goote goone jettanii. Okay. Osoo rafu jirtuu manaa baan agartee ni beekta. Okay. Aartee nyaata manaa nyaachuu diddee ni beekta. Isin lamaalu? Ayyee. Gaafa ijoollee maallaqa ummaa tan ta'e jalaa hattee ni beekta. Okay. Mobaayila jaalallee teetii duubaa fuutee mistira laaltee ni beekta. Hin beektan isin lamaanuu? Okay. Jaalalaaf. Jaalalaaf boochee ni beekta. Yes. Boocha, okay. Aara ilmoon si aarsite walirra baatanii ni beektan. Beektanii? Okay. Osoo ishii janajjantuu yookiin isa janajjantuu qaatiraa bultanii ni beektan. Yes. Okay. Yoon ifiin si fuudhuu baadde ofiin fannisaa jettee ni beekta. Okay. Beektee ni beektaa. Gaafiin itti aantu. Si malee nam tokko hin heerumu jettee ni beekta. Heerumsa. Galatoomne. Gaafii uummataatiin jidduun baasaa fi waan ijoo hin qabu walirraa bareeddan fakkeenya akka keessanii insha Allah nu haa godhuu jettii gaafiin. Galatooma. Wallaahi rabbi hamtuu isinirraa haa qabu rabbi waliif isin haa dhiisu long life naaf jedhiin gaafii tiyyaa jetti gaafiin itti aantus. Gaafiin itti aantu waggaa 11 keessatti ilmaan meeqa horannuuf gaafadhu jetti gaafiin. 2. Ilmaan 2. Okay, maashaallah. Ilmaan meeqa qabdaniidha kunilleen ilmaan 2 qabanii. Naayiroobii Gibbii daaddooma maal jetti? Nyaanyu maal jettee barreessite beekaa? Yaa daadoo. Daadoo. Oh, okay. Okay. Waan okay waan isin jee waan isin jee sirriitti itti himi. Faaziin tun hedduu takka isin jaalatti haalan haalan ishiitu hedduu gammade kaleessa yeroon isin fidu asiruu galatoo ajaa'ib ishiidhaan. Ishiitu akkaan isin fidu qabde. Hedduu galatoo nuti si jaalannaa. Okay, mee gaafiin itti aantu ilmaan meeqa qabdanii ilmaan meeqa qabdaniidha. So ilmaan himanii jiranii gaafii biroo barreeffadhaadhaan gasuu karaa gaafii tiyyattiin ichi dabraa. Eessa jirta shaggiitu? Yeah. Okay. Okay. 5 sekondiidha. Kun jechuun sekondii 5 keessatti gaafii daftanii daftanii deebisuu qabdanidha. Waa'een isiniin jee afaan irra naa deebisanii jechuun isin lamaanuu bikka takka. Walii gallee? Yeah. Okay. Namni maaliif biyyaa ba'a? Jiru firaa jiru. Akkasuma. Bikka takkaan isiniin jee. Bikka takkaan isiniin jee. Jireen akkamii. Jeelaa illee deebisuu qaba. Okay. Jeelaa illee deebisuu qaba. Aha. Namni maaliif biyyaa ba'a? Ifirraa jiru jijjiiru hin dubbattu. Yaa, ifirraa jiruu jijjiiruu fi lammaffaa bakka kanatti wanni biraa jira, ni beektaa, keeza adda addaa jira, saniif jeeti. Okay. Namni maal jaalata? Jaalaluma jaalata gaa. Ayyee. Namni maaliif salaata? Rabbi Jannata sodaa seenuuf. Sodaa rabbii fi jannata. Okay. Jaalatamu moo jaalachuutu irra wayya? Jaalatamuudha. I don't know. Kamisi. Lakki, jaalachuu. Ati yogguu qulqulluu ta'uu qabda. Jaalachuu irra wayya. Jeelaan atiifoo? Anis an jaalaluma kanaa nin jaaladha, ni beektaa. Okay. Yeroo dura hirribaa kaate maal goota? Isin lamaanuu bikka takkaa dafa. Ilkee soo. Ilkee soo akkannaa. Okay. Ilkee soo. Yeroo rafuu deemtu dhuma irratti maal yaadda? Maal yaadda? Gaara binagaan nu bulchi malee. Bulchi. Okay. Guyyatti yeroo meeqa nyaatta nyaata? Tarlama. Lama. Tallama. Jeelaan atilleen tallama? Lama yaa. Okay. Addunyaa tanarraa biyya tam dhaquu feeta? Dubaay. Ani Turkii. Dubaay. Turkii, Isin Dubaay. Turkii. Okay. Gaafii tiyya bikka takkaan adeemsisutti hin jirtanii. Namni maaliif wal fuudha? Ilmoo dhaluuf. Akkasuma. Jeelaan naan deebise. Jeelaanusu jira. Jeelaanusu jira. Namni maaliif wal fuudha jennaan jeelaanusee jira ta'u. Jeelaan maaliif wal fuudha namni? Ilmoo dhaluuf yaayyee. Okay. Osoo nama tokko ajjeesi jaamtanii eenyu ajjeestan? Qoba qobatti isin lamaanuu. Abiy. Isin lamaanuu Abiyyi. Okay. Osoo fi rafu jirtuu Feeruzaa dhiira taate yoo of agarte, akkasumas Jeelaan dhalaa ta'e yoo of agarte, yeroo dura hirribaa kaatan maal gootan? Jeelaan immoo fuudha gaa. Wallaahi billaahi maalii irraan eeginnaa deebiste. Jaartiin teessuma ajaa'ibaa qabdi. Dadhabitee jirta. Jeelaan ati maal goota? Isiin fuudha qofan jeen. Isiin fuudha qofan jeen. Intoo qorra jaala. No, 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 qorra jaala. Intoo intoo. Duraan rifachuu ni danda'a. Duraan ni rifadha. Sanboota gaa. Sanboota dura kaatee maal goota? Okay. Wallaahi maashaallah. Okay. Gaafii itti aantu. Namni eessarraa argama? Akkam, biyyarraa. Biyyarraa argama. Biyyarraa. Okay. Maqaa keessan haqoosaa kan namni yoo isiniin jee aartan isin lamaanuu nuuf hima. Hin qabnu. Ni qabdan. No, no, ni qabdan. Kana namni hin qabne hin jiru. Gaafa ijoollee illee haa ta'u, gaafa guddatanii illee haa ta'u. No, no, ni qabdan, ni qabdan. Feeruzaan faan likkii qabdi ni beeka. Feeruzaan laal, warri ijoollee ijoolleen baddeessaa as jala jirti, ni gaafadha Feeruzaa. Warri baddeessaa barreessaa. Maquma jijjiirame jee jee faaya abbamuu egaa akkana malee. Maqaa biraan qabdanii kan itti aartan yoo namni isiniin jee. Kan itti aaru. Ahaa. Wallaahi Kan hin itti jiru. aaru. Gaafa ijoollee faa malee seera guddatanii. Okkoo ka gaafa ijoolleetiin baanaa ka gaafa ijoollee. Ka gaafa ijoollee saddiifa. Jeela. Ana gaafa ijoollee gizeenii fi bakka isaan cinqa hallicha afaan aan jaannin aara bakka. Okay. Okay, abbaan manaa kan kee yeroo hedduu maal jeessi yaama?